Shama kamjirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattootaa Gadaa Miidiyaa Neetwoork kun qophii keenya dirree haqaati. Qophii keenya dirree haqaa torban kanaatiin keessummaa tokko qabatee isiniif dhiyaatee jira. Keessummaan keenya har'aa obbo Lammii Gammachuu jedhamu. Isaanii wajjin turtii gabaabaa goonaa haga xumura qophii keenyaatti ni faana bu'a. Tolee, sabquunnamtii adda bilisummaa Oromoo obbo Lammii Gammachuu, waamicha keenya kabajanii yeroo keessan qaalii aarsaa gootanii waan nu argamtaniif maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota Gadaa Miidiyaa Neetwoorkiin galatoomaa ulfaadhaa isiniin jira. Isinillee naaf heerrachuu keessaniif ulfaadhaan isin jedha. Ayyee, galatoomaa. Tole, haala qabatamaa Oromiyaa keessa jiru kan gidduu kanaatiin eegalla obbo Lammii. Keessattuu humni finxaaleyyii Amaaraa Faannoo jedhamu mootummaa bilxiginnaa dahoo godhachuudhaan kutaalee Oromiyaa adda addaa keessatti weerara banee morma ilmaan Oromoo kutaa ilmaan Oromoo iddoo tokkotti rashanaadha kan inni jiru. Akka kanaan dheengadda giddaa ayyaanaatti ajjeechaa suukkanneessaa uummata konkolaataa keessaa buusuun iddoo tokkotti rashanee jira. Isin weerara humna finxaaleyyii Amaaraa gara naannoo Oromiyaatti raawwataa jiran kana akkamitti ilaaltan? Ulfaadduu, weerara humna finxaaleyyii kan jedhu kana mataasaayyuu Oromoon sirreeffatee gad jabeessee ilaaluudhaa qaban jedha. Inni jalqabaa weerarri kun weerara Itoophiyaanummaati malee weerara humna finxaaleessaa isaa jedhu sun dahoodha. Fakkeenyaaf fulbaana gaafa 13 godinuma Wallaggaa Bahaa, Aanaa Jiddaa Ayyaanaa, Ganda Dhagaa Jigii, bakka addaa Dicho jedhamu Tulluu Dichoo keessatti taateewwan raawwatan waan kun dahoo akka inni ta'ee jiru kan mirkaneessanidha. Malee humni Faannoo jedhamu kun eenyuun leenjifame? Eenyuun hundeeffame? Maaliif hundeeffame? Eenyu irratti hundeeffame? Kan inni hundeeffame humni kun kanaan dura kan hin turre uummata Oromoo, lammiilee Oromiyaa golee sanarra jiru ittiin dadhabsiisuudhaaf, jilbeeffachiisuudhaaf keessattuu araara Adda Bilisummaa Oromoo mootummaa Empaayira Itoophiyaa waliin godhe waliin wal qabatee waraanni bilisummaa Oromoo sochiisaa ittiin ugguruudhaaf yookaan waraanicha dhabamsiisuuf uummata waraanicha deeggaru sanammoo jilbeeffachiisuudhaaf qaama ta'e jedhamee jalqabbeerraan hundeeffamee dhuma garuu san to'achuudhaaf ni dadhaban hin dadhabne isa kana booda kan haallii fi yeroon deebisu ta'eetu jiru. Garuu onuti akka Adda Bilisummaa Oromoo ABO'tti odeeffannoon uummata bal'aarraa qabnu guyyaan amma caqase kana jechuun fulbaana 13 Andoolee Dichootti, Dicho bakka jedhamutti kan uummata gabbaasee konkolaataa 3 keessa barsiisota, hojjettoota mootummaa adda addaa kan ayyaana maatii isaanii biratti kabajachuudhaaf biyya galan dirree irratti diriirsee reebaa ture akka nu dhageenyeef, akka nu odeeffannoo qabnutti afaan Amaaraa dubbatu malee uffata inni uffatee jiru illee uffata federaal poolisii akka inni ta'e jira. Namootni harkaa cabanii, miilaa caccabanii har'allee hanga guyyaa har'aatti nuti waliin nuuf gabaasaa nuuf kennanii nuu qaqqabaa jedhanii qaamoleen uummataa miidhamtoota ta'anii kan nuuf odeessa kennanii jechuudha. Reebamanii ka'anillee qaamonni kun mootummaan jedhamu tarii furmaata nuu kenna jedhanii yaadanii yeroo isaan itti bilbiloota harkaa fudhataman warqii gurraa kan harkaa kan qubaa wantoota qabeenyaa
maallaqa dabalatee jechuudha. Qaamni kun yeroo irraa saamu dhaqanii akka himatanii qaama nageenya isaa jirutti himatanii garuu akka itti kolfamee fi furmaata kan argatanitti dhaqan isaan nuuf hima. Sochiin toora sanarra jiru ta'ee jedhamee bu'uuruma qurxummicha balleessuuf galaanicha gogsuun dirqama jedhamee fi ammoo waltaanee humna sochii achirra jiru kan waraana bilisummaa Oromoo jechuu isaaniiti. Yeroo sanatti fulbaana waxabajjii 20,2021 pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Dabalatee walta'iinsa mootummaa naannoo Amaaraadhaan hundeeffama humna har'a fiinxaleessa jedhamu kan har'a lammiilee keenya guyyaa guyyaadhaan ajjeesaa jiru kan sadarkaa dinagdeedhaan deeggaru. Kanaafuu leenjii kennuudhaaf kan karoorse itti aanaa muummicha ministeeraa impaayiritii kan ta'e hidhachiisuun akka barbaachisuu fi hidhachiisuuf immoo irratti hojjetaa akka turan kan gabaanii dubbatan yeroo sanatti itti aanaa muummicha ministeeraa kan ta'an obbo Dammaqaadha. Dinagdeedhaan deeggaruudhaaf jabeessuu humna har'a uummata kana dhabamsiisuu irratti bobba'ee jiru irratti kan dinagdeedhaan miidiyaa mootummaa adda addaadhaan gabba'ee kennaa ture pirezidaantii naannoo Oromiyaa. Isaan qofaan sochii waraanicha balleessu uummata waraanicha ni deeggara jedhamu itti fakkaatee jechuudha. Dhabamsiisuuf godhanii har'a uummata nagaa kan qotatee jiraachuu beeku, kan daldalee ittiin ba'ee galuu beeku, kan of ta'ee jiraatu, kan jiruuf jireenyi isaa murni ifaa darbaa rakkina irratti fe'ee bu'uuraalee misoomaa irraa hanqisee waggoota 6 darbanii kan addawaawwiin uummata rakkisaa ture murni bilbilinaa murte itti darbee kan inni itti uummata dararaa jiruu fi dararaa har'a gahe ajjeesaa buqqisaa kan facaasate akka naammanne kan haammate immoo akka hin dhawaanne kan dhaate immoo hojii irraa gara gumbii gootiraatti akka hin galchanne kan irratti hojjete kan uummata keenya ciciisaa jiru shira mormi bilchinaa hojjete. Maaliif kan jedhu uummaticha daangaa sanarraa yoo cabsu akka barbaadanitti bulchuu ni dandeenya ni waan amanatanii. Shirri kun ijaarsa impaayera kanaa duukaa kan wal qabateetti murni kun immoo daran jabee. Waraana dhufaa darbaa impaayerri Itoophiyaa uummata keenya irratti labse, eenyummaa keenya irratti bobbahase, har'a garuu murni kunis irraa fudhateeti uummata keenya iddoodhaa balleessuuf, dhabamsiisuuf ni yaadatama. Bara darbe onkoloolessa 2022 godinuma kan aanaa kiiramu jeetti godina warra gurru Wallaggaa aanaa Dargaggaa Jahaatte Amuru lammiileen nagaa qe'ee isaanii waliin asheeta facaafatan kan nyaachuuf ga'an san hunda waliin yeroo isaan gubatan mana waliin yeroo isaan sanarraa buqqa'anii uummanni buqqa'een beeku, uummanni beela'een beeku, uummanni gosa dhangaallee filatee nyaatu
akkanni akka dharbaa kana ta'u akkanni jilbeeffatu uummattiin jilbeeffachiisuudhaaf ta'e jedhamee kan irratti hojjetaman murni kun aangoo qabaatee humna qabaatee tarsiimoon masakame kan uummata keenya fidaa jiru. Kan kana godhaa jiru shira TV keessatti of ijaarame. Of ijaarsi sana akkanni uummata kana dhabamsiisu hundee irraa akkanni balleessu kan jedhamedha. Kanaaf immoo har'a uummanni godina kana keessa jiru aanaa sana argamu qofa otoo hin taane kan toleessaas yaadachuu barbaadu. Ba'aa gala dhabee ayyaana waliin kabajachuu godina isaa dhaqee dhimma isaa fudhachuu dadhabee dhukkubsatee mana yaalaa dhaquu dadhabee kan kana gochisaa jiru murna kana. Murna kanatu qaama kana uummata irratti hangomse. Sooba xiinxaleeyyii miti. Waan gunne dubbachuu dandeenya. Xiinxaleeyyii dubbachuu kan jiru warra kana dura kana wantoota namaan duratti caqase kan raawwataa turanidha. Raawwataa jiru jechuufis immoo wanti maaliif biyyi jira jedhamee gaafa amanamu daangaan kan daangeffamu yoo jiraate daangaan kan itti daangeffamu uummanni yoo jiraate uummanni immoo jira jedhamee kan inni nageenya isaa kan kabachiisu misooma isaa kan milkeessu nan geggeessa kan jedhu itti gaafatamaa fudhachuu kan danda'uudha qabu. Nageenya uummatichaattis jechuudha. Seeraanis seenaanis bifa kamiin murni arra aangoo nafa harkaa qaba jechuudha. Dirqama nagaa lammiilee kanaa eegsisuu danda'uudha qaba. Bifa kamiin qaamni kamiyyuu itti gaafatamummaa kanaan fudhatu. Itti gaafatamummaa kanaa kan fudhatu xiinxaleessaa jedhu isa kamiyyuu haa jedhu murna kanatu fudhachuu danda'uudha qaba. Hin dandeenye nageenya uummatootaa kabachiisuuf hin dandeenye kan jedhu yoo ta'e as jirra uummata keenyaaf kan dhaabbanne dhaabni keenya adda bilisummaa Oromoo as jira dabarseettaa kennu dhaabbilee uummataaf dhaabbatanii uummataaf qabsaa'anii dungoo ta'anii uummatichaaf ifanii of kennanii kaayyoo uummatichaaf qofa jiraatan jaarmiyaaleen ni jiru. Dabarsee isaanitti haa kennu hin dandeenye yoo ta'e kanaan addatti nagaa lammiilee eeguun xiinxaleessa dhimma itti himatuuf qaamni kamii qaamni uummataa kamii hin jiru. Eegsisuu dhalata gibira irraa fudhata. Kamiin eegsisuu danda'uudha qaba. Kana hin godhu taanaan mootummaa jedhamuun hin danda'u mootummaallee miti murni kun silawu. Kanaafu seerota idil addunyaa seerota artiidhaaf akka waliigalaatti addunyaan qabdu kam keessattiyyuu nagaa lammiilee eegsisuudhaaf jiruuf jireenya lammiilee tasgabbeessuudhaaf dirqama kan itti qabu murna hangoo siyaasaan of harkaa qabu jedhudha. Kana hin godhu taanaan immoo uummatichaaf dhaabatee barootaaf kan kufee ka'ee haalaaf jijjiiramni dhufu kamuu akeeka qabsoo uummatichaa irraa hin jijjiirre ni jira dabarseetti kennuudhaa danda'a. Kanaan addatti qaamni kamiyyuu qaamni uummataas ta'e qaamni kamiyyuu ammas irra deebi'een jira. Itti gaafatamummaa kan fudhachuudhaa qabu murna beekuudha. Kan uummata keenya ficcisaa jiru beekuudha. Ofiin fixaa ficcisiisaa kan jiru murna kanaa jechuudha. Kanaafuu Oromiyaa keessatti jechi fiinxaleessummaa jedhu fi gochaan fiinxaleessatti godhe jedhu dahoo Oromoo ittiin
cabsuudhaa fi jilba piipii jala tursuudhaaf piipiin uummata keenya akka uummanni keenya fiinxaleessa kan si godhe jedhe animmoo si jira jedhe akka jala reeruu barbaade kan ajjeesaa jiru uummata keenya kan ajjeesaa jiru piipuma matuma isaati. Ni beekama waggoota dhibbaa oliif maqaan impeeraalistootaadhaaf fiinxaalessoonni har'a jedhaman kun maqaa kanaan Oromoof Oromummaa tursuudhaaf bulchuudhaaf bakka akka hin banneef qaqqaaliiwwan jaboowwan gootota Oromoon itti dhabe bara dhufaa darbaa barootaan nu jiraachisuuf jedhanii warra dhabaman hunutaarra yaadan isaanis dhaadan hedduutti dhaba. Akeekni murna kanaa beekamaadha. Murni kun garuu murnarra fiinxaaleessa jedhamu kun garuu akka inni akka bofa du'e biyyoo arraabee muuxatee ka'u kan godhe piipiidha. Keessattuu piipii Oromiyaa keessa of facaasee jiru akka waliigalaatti piipiidha. Murni kun dhaleessa Oromoo balleessanii Oromiyaa dhuunfachuu akeeka jedhu. Kan Minilik fi isaas jiran akka waliigalaatti hundeessitoota hundumtuu maquma Itoophiyaa jedhu mataasaa iyyuu hiikkootti kenna warra jedhanii uummata keenya baraan gad qabanii jilbaa gaditti bulchuudhaaf akeekkatanitu jira jechuudha. Oromoo balleessanii Oromiyaa dhuunfachuu, qabeenya Oromoo dhuunfachuu warratti bobba'anidha. Kanaafuu Oromummaan akka yakka ta'etti foddaa miidiyaadhaan akka isaan lallabaniif kan godhe sabboonummaan Oromummaa Oromoodhaan gandatti galcha jedhame 2018 fi 2019 dibbee Oromoo irratti dibbifameera sirbamaa turetu har'a dhiiga qulqulluu ilmaan Oromoo akka inni dhangala'uudhaaf akka inni dhangala'aa jiru akka inni dhangala'uun isaatti dhufu kan godhe dibbee gaafa sana sabboonummaan Oromoo Oromoodhaan iyyuu gandatti galcha jedhamedha. Fi sabboonummaan akka inni balaaneffatamu godhetu fiinxaaleessummaan kun akka inni dagaagu Oromummaan immoo akka iddoo dhaabatu Oromummaan akka inni cubbuu ta'etti gaafa sanadha kan murni kun ijaaramee akka inni jabaatuuf immoo waan inni ittiin jabaatu afaan kaa'amaa ture nyaata inni nyaate Oromoof ilmaan Oromoodhaan nyaatee akka inni jabaatu Oromiyaan nyaattee Itoophiyaan jiraattu tasa jiraachuudhaas hin qabdu. Kanaafuu waan tokko ani hin jedhu burjaajii fi burjaajessuu dhiisuu danda'uudhaa qaba. Ilmaan Oromoo karaa adda addaa fiinxaaleessa jedhu mataansa. Maaliif? Fiinxaaleessi akka inni fiinxaaleessa ta'ee iddoo har'aa ga'u kan godhe murna nan bulcha jedhee jiruu fi afaan qawweedhaaf taankii afarkaa qabu waan ta'eef burjaajii kana maqaa faannoodhaan burjaajiin uummata keenya burjaajessu dhaabbachuu danda'u qaba. Faannootti kan dhimma bahee uummata keenya balleessaa jiru dhiisa faannoon hanga daangaa Sumaaliyaatti nan lolchiisa jedhedha waan ta'eef uummata keenya kan ta'aa jiru. Kan dhugaa dhugaasaa wayitti immoo waan dhufeef boor fudhachuudhaa danda'uudhaa qabna malee dhimmatti somnee uffatarra buusnee barootaaf uummata keenyas gooyyoomsuun ta'uudhaan qabu innichi sobanii wal taana jedhamuudhaan wal ta'insi sobaan taame har'a Itoophiyaan jedhamu seenaa ta'eera. Namni mana mana isaatti saba isaadhaan uummata isaadhaan of ta'ee dhaabbataa jira. Soba. Waliin soba. Murna
bu'aa yeroodhaaf dantaa nam tokkeedhaaf socho'anitu Itoophiyaa fi Itoophiyaa ni utumna jedhurraan addatti Itoophiyaan qilleensa ta'eera harkaan qabuun hin danda'amu hin jiru. Ifa walitti himnaa jechuudha. Kanaafuu warri fiinxaleessa jedhan ammallee dhaabbatanii dhugaa uummatichaa naguugin, dhugaa uummatichaa sobatti hin jijjiirin, dhugaan jiru kan daakamee bukeeffamee tolfamaa jiru ka'umsa isaa isa dhugaa wayitti himuu danda'uu dhaa qabna. Uummata keenya dhabaa jira. Dhabuufillee jirra. Gara naggaamee waan jiruuf jechuudha. Kanadhan jedha. Kanaafuu fiinxaleessa inni jedhamu kun bifa kanaan hubatamuu danda'uu dhaa qabu. Malee waan wal somnee bira irra walii dabarru hin qabu. Sabboonummaan Oromummaa Oromoo balleessu kan jedhu kan dagaagse warra afaan Oromoo dubbate Oromoon ta'in of ta'uu hanqatedha. Kanatu gatii kaffaltiisaa jira Oromoo. Kana dhagaatiin atinaaf kaaffee deebiinsa jedheen yaada. Ayyee guddaa galatooma. Akkuma isin jettanii faannuma kan jedhamu kan ijaaree hidhachiisee kaa biyyattiitti wajjin lolaa ture mootummaa bilxiginnaati. Abiyyi Ahmedis immoo haasaa mana maree bakka bu'oota uummataa irratti taasiseen nuti yoo barbaanne faannoo fayyadamnee haga Sumaaliyaa jijjigaatti deemuu dandeenya. Kutaalee biyyatti barbaanne keessatti bobbaasuu dandeenyaadha kan inni jedhe. Mallis Abdiisaas Baardaar deemee waliin qindoomnee mallattee waraana bilisummaa Oromoo balleessina jechuudhaan utuu uummanni Oromoo garri kaan hongeedhaan dhumu, garri kaan dhukkubaan dhumu, baajata miliyoona guddaatti lakkaa'amu jaraaf kennee deebi'ee jechuudha. Meeshaan immoo isaan immoo maallaqa sanaan meeshaa bitanii morma hirmaan Oromoo muranii akka faajjiitti fayyadamaa jiru. Qabxii isin kaastan qabxii baay'ee bareedaadha. Asumaan wal qabatee kan isin kaasu mootummaan bilxiginnaa kun ajjeechaa jumlaa dargaggoota Oromoo irratti raawwachaa jira. Torban darbee keessaa maqaa waraana bilisummaa Oromoo wajjin yeroo qabdu abbaa torbeeti jedhuun ajjeesee kan bakkeetti gatee waraabessa nyaachisaa kaan ammoo addabaabaayitti baasee ajjeesaa jira. Mee isin dhumaatii dargaggoo Oromoo irratti raawwachaa jiru qeerroo fi qarree jumlaan ajjeefamaa hidhamaa akkasumas immoo uummata Oromoo maqaa adda addaatiin dagugamaa jiru kana akkamittiin ilaaltanii uummanni Oromoo guutuu addunyaa irra jiru immoo maal gochuu qaba jettanii yaaddu? Isa jalqabaa dhumaatii kan akkamitti ilaaltan kan jedhuu fi addunyaa kam keessattuu sodaan abbaa hirreedhaaf, gabroonfata, warraaqxotaaf dargaggoota. Warraaqxota jechuun revolutionist warri jedhaman sodaa hin qaban, waan jaallataniif jiraatu, waan jiraataniif immoo waan jiraatan sana immoo ni jaallatu. Sanaafuu uummata isaanii dura waan uummata isaaniitti dhufe ofitti fudhatu. Har'a dargaggoonni kun kan sodaatamaniif warraaqxota natti ta'an natti dhufu kan jedhuu fi warraaqxota waan ta'aniifidha. Abbaan irree dargaggoota warraaqxotaaf dimookiraasii ni sodaata. Yoo dimookiraasiin kan dagaagu ta'e gabroonfataan abbaan irree bakkatti siyaasa isaaf soba isaa daldalatu waan hin qabne. Warraaqxotni uummataa immoo dhugaa uummatichaa gabbaasanii dirree irratti, addabaabaa irratti gaafa falmatan akka isaan dhugaa malee liqimsuu hin dandeenye waan beekuuf dhugaa utuu isaan addabaabaa irratti baasanii uummatatti hin agarsiisin isaaniin addabaabaa irratti balleessuudhaaf waanta raawwatamedhaan jira. Seenaa keessatti warraaqxota dhugaa kan uummata isaaniif of kennanii hojjetan
keessattuu warra ni qabsoo bilisummaa Oromoo jajjaboowwan dhugaadhaaf dhaabbatan. Dargaggoota kaleessaa abboota keenya irraa kan ta'an umurii dargaggummaa isaaniitti waan baay'ee kan isaan jijjiiran. Har'a siyaasaa biyya kanaa saboota cunqurfamoo Oromoo dabalatee saboota cunqurfamoodhaaf bu'uura kan buusan eenyu Itoophiyaan? Itoophiyaanummaan eenyu jedhanii kan gaaffii gaafatan har'allee kan lubbuun jiran qoree gidduu yookaan gumiisa baadda bilisummaa Oromoo akkasumas ministeera barnoota duraanii kan turan Obbo Ibsaa Guutamaa umurii dargaggummaa isaaniitti wiirtuu cunqursaa kan ta'e Itoophiyaanummaadha saboota biyya kanaaf jedhee gaafa walaloosaadhaan mana barumsaatti kan dubbataa ture dargaggeessa ture. Isaan qofa miti. Ilmi Walloo cunqursaan sabaaf sablammootaa uummattoonni biyya kana keessa jiran of ta'uu hanqachuudhaanidha kan jedhee kan dubbate waalillee umurii dargaggummaa ta'a. Akkasumas yaalbaarootumsaa bu'uura qabsoo bilisummaa Oromoo maandisha ta'ee kan adda bilisummaa Oromoo hundeesse umurii dargaggummaa isaa. Dargaggummaan kan inni sodaatamuu fi dargaggoonni akka isaan immoo kitiman isaan ilaalanii dargaggoonni biraa immoo gara fuulduraatti akka hin dhufu kan barbaadamee fi dargaggoonni jibbamaniif cubboo hojjetan osoo hin taane dhugaa malee soba dubbachuuf soba baadhachuu waan hin dandeenyeefidha. Kunu ijoolleen dargaggoonni arra jalaa dhufaan ol dhufne kun kan soba baadhachuu hin barbaanne dhugaadhaaf jiraatan meeqa of biraadha inni as keenya? Kanaaf dargaggoonni nyaata boo'ichaa kan mana boo'ichaa nyaachuun fedhan dhugaadhaaf jiraatanii dhugaa dubbatanii bara dargaggummaa isaanii dabarsuudhaaf. Kanammoo dargaggoota Oromoo qofatu hin taane kitaaboleen amantiillee ni heeyyamu, ni lallabullee. Bara dargaggummaa kee jedha kitaabni qulqulluu. Bara dargaggummaa isaatti kan hojjetatu bara ga'eessummaa isaa nyaata. Dargaggoonni kun akka isaan boor hibboo rakkina abboota isaanii harmoolii isaanii hin furreef qacaleetti kitimaa jiru. Kanaan adda Oromoo ta'uuf Oromummaadhaan dhalachuutu akka isaan kitimaniif immoo kan rabaniin addatti cubboo hojjetan hin qaban. Kun dargaggoonni jalaa dhufaan akka isaan hin dhufnedha. Seenaa xiqqoo baroota darbanii keessaati. Kan bara keenyaa osoo hin taane kan baroota durii tokko siif dabaleetan gaaffii keessa lammeeffaatti jira. Bara warraaqsa jedhamu kan torbaatamootaa fi kan jaatamootaa keessaa sochiin dargaggoonni godhaa turan kan isaan ittiin dirree biyyoolessaadhaaf idil addunyaa irratti uummata isaaniidhaaf dhaabbataa turan dhugaan seenaa impaayera kanaa keessatti immoo dargaggoonni sun ga'een isaanii guddaa waan ta'eef waan ga'e isaanii waan beekamuu fi ammoo umurii koof keenya keessatti sochiin qeerroon bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoodhaan hoogganu jijjiirama bu'uuraa inni fidee har'a murnuma isa ajjeesu kan biraadhaaf teessuma tottolchee biraa deebi'e waan beekuuf dargaggoota kanarratti gara jabeenyaa fi
أمين وصوى عن بلسي در الرد الرد بفكنا كيف ما كان شو جتشو كانوا تغرسيس در سياسة لبساني درققوا كيف أكاكو سكان الجيسة سكان هدا من هدا كيسا باسا الجيسة hojii hojjetaniin har'a ofuma isaanii dargaggoon bosonatti citee deemee dirreen bosonni guutuun har'a dargaggootaan kan guutamedha. Kun abbaan irree waan obbulchu fakkaatee ittiin badisa isaa kan inni tolfatedha. Kanuma siin jedha kanarratti. Ayyee, galatooma garaa ibsa gaafa fulbaana 15. gaafii kee lammaffaa irratti tariikii hin tuqne ta'uu danda'a. Gaafii naaf kaaffe gaaffii kee lammaffaa irra deebisuu. Gara xumuraa irratti kan inni kaasee ture uummanni Oromoo ajjechaa jumlaa humna lafootiin raayyaa ittisa biyyaa kan daangaa weeraranii dhufan akkasumas immoo humna qilleensaatiin diroonii irratti raawwachaa jiru kana dhumiinsa dargaggoota Oromoo irratti deemaa jiru kana uummanni Oromoo guutuu addunyaa irra jiru. Maal gochuu qabaa? Kallattiin furmaataa maal ta'uu qabaa? Bareedaadha. Uummanni Oromoo idil addunyaa irra jiru sooshaal miidiyaa irratti baanee riif jechuu dhiisnee uummata keenya gargaaru, uummata keenya ho'uuf, uummata keenya wal ta'uudhaa fi uummata keenya dhaabbachuutu furmaata. Akkuma kanammoo Oromoon kamuu irbaata yookaan nyaata mana bo'aa nyaachuu dhiisuu danda'uudhaa qabu. Kana jechuun waraana labsuu miti. Of ittisuudhaa danda'uudhaa qabu. Of ittisuun bu'uura jalqabaarraan seera uumamaati. Seera namoomaa idila addunyaati. Wanta ani jedhee inni dhumaa uummanni keenya kan biyya keessa jiru akkuma waliigalaatti addunyaa mararra jiru irbaata ho'ichaa nyaachuu dhiisee yeroonnitti ofittisuudhaaf mirga namoomaa nama miti addunyaan har'a jiraannu keessatti uumama ta'ee lubbuu qabaachuudhaaf biqilaan lafarratti dhalate yookaan uumame bineensi laga keessatti dhalate yookaan uumame akka idila addunyaatti mirga qabu keessatti uummanni Oromoo Oromoo ta'ee dhalate Oromoo ta'uu isaa qofaan mirga bineensaaf biqilaan dirree irra jiru qabu kan dhabe addunyaa irratti uummata Oromoo qaba. Kanaafuu mirga idil addunyaa uummatoota addunyaaf kennite, biyyoota addunyaaf kennite mirga namoomaa sanatti dhimma bahuudhaan kan Veenaa Konvenshinii jedhamu jira. Yookaan waliigaltee Veenaa kan jedhamu jira. Waliigaltee qofatu hin taane immoo seera idil addunyaa adda addaa jiru. Isa kanatti dhimma bahuudhaan uummati keenya waliif birmachuu ni jalqabaa. Waliif ho'uu rakkina irratti wal qaqqabu. Waan qabu, waan danda'u maraan jechuudha. Inni lammaffaa immoo of ittisuu waan danda'u kamiyyuu. Kana jechuun of ittisuudhaaf lubbuudhaaf jiraachuun seerri idil addunyaati. Seerri biyyi kun qabdu isa kamiyyuu kan eeyyamu waan ta'eef irbaata mana bo'aa shuummoo mana bo'ichaa nyaachuu dhiisuun nyaachuun dhaabbachuudhaa qaba. Oromoon nagaa argachuudhaa qaba. Oromomtuu nagaadha. Maqumti isaayyuu Oromoo jechuun nagaadha inni jedhame sun Oromoon nagaa argachuudhaa qaba.
kan qotate galfachuudha qaba. Kan aade nyaachuudha qaba. Kan bukeeffate tolfachuudha qaba. Otoo kan bukeeffate hin tolfatiin, osoo kan facaafate hin funaannatiin, beelaan. Beela shirattiin uummata cabsan godhanii, ollaatti waammatanii uummata kana cabsuun fi mirga waa kennu hanqisuudhaan uummata kana akka booyyee bosonuu laga keessaa atti maatii tokko keessaatiin yeroo namni shan namni afur du'u jechuun safuudha Oromoo biratti. Quruphee dhaltuun ajjeesanii tokko hormaan jirtu. Dhaltuu qabataniiti manatti galtu. Micoollee ijoollee quruphee yookaan bosonu laga keessaa fuudhanii galumalee lagatti hin ajjeesan. Fuudhanii galanii guddisaniiti yeroo isheen geessutti qalatu. Cubbuudha jedha. Oromoon safuudha jedha. Seera uumaaf seera uumamaadhaan daangeffatee jira. Har'a garuu seera uumaa fi uumama Oromoon ittiin masakamee jiraatu sana Oromoomtu hanqatee waan jiruuf kaleessa. Oromoon kan inni ittiin of ittisu waan danda'e. Meeshaa addunyaa irratti hin qabdu osoo hin taane waan danda'e sirna isaadhaan. Safuudha qaba, sirnadha qaba, bulchiinsadha qaba, bulchiinsaaf sirna isaadhaan of ittisaa ture. Har'a immoo waan danda'een of ittisee Oromoon Oromoo ta'ee jiraachuudhaan boor darbee harguudhaa qaba. Kanaaf immoo hibboon waliif jechuu hidhii waliif xuxuu dhaabbachuudhaa qaba kan hin jedhu malee qe'ee namaa dhaqanii qe'ee namaa dhaquufis karoora hin qabu. Of ta'uudha bu'uurri. Qabsa Oromoo bu'uurri Oromummaa. Isa kanaafu of taanee wal taanee waliif taana. Inni kun gaaffii kee lammeffaa irratti kanadhan jedha. Gaaffii sicha dhumaa na gaafachuu barbaadde naafuu dandeessu. Ayyee galatoomaa gara xumuraatti kan inni isin gaafachuu barbaade ture gaafa fulbaanaa 15 bara 2023 waggaa shanaffaa biyya galuu hoogganoota dhaabaa sababeeffachuun ibsa baastanii turtanii. Guyyaa sana yookaan immoo waggaa shanan darbe kana keessatti gaafa Adda Bilisummaa Oromoo biyya galee uummanni Oromiyaa miliyoona 10 ol ta'an handhuura Oromiyaa magaalaatti Finfinneetti walitti qabamanii Finfinneen faajjii qabsoo bilisummaa Oromootiin faayamtee simatamte. Guyyaa sana isin akkamitti yaadattu? Ibsa sana baasuuf hoo maaltu isin kakaasu? Ibsa sana baasuudhaaf kan nu kakaasus seenaadha, eelaadha. Kaleessi seenaa ta'e arri immoo eelaa ta'ee jira. Eelaan kaleessaa seenaa irraadha. Eelaan irraa immoo seenaa booriidha. Hoggansa Adda Bilisummaa Oromoo gaafa biyya galu abaaboon biyya keessa kan inni jiru. Kan biyya hambaarraa gale hooggansa isaati. Qabsoo bilisummaa siif xumuree tan galeen jenne hooggansi. Kan inni jedhe ba'aa qabsoo bilisummaa hooggansi qofaa baadhatee fageenya irra taa'ee caasaa isaaf, miseensa isaaf dirqama kennaa ture. Har'a garuu wal biratti dhufneeti wal taanee waliif taanee galfata qabsaa'ota kaleessaaf gootota kitimanii hirbuu itti aareffannee galma bilisummaa waliin geenyaa kan jedhuuf gara biyyaatti dhufe. Kana waliin wal qabatee haasaa Yurreen Adda Bilisummaa Oromoo guyyaa sana godhe barruu dheeraa keessaa jecha tokko
kan isaan caqasanii jira. Innis akkas jedha. Norkaa fuudhaa galfata qabsaa'ota kaleessaa jedha. Qabsaa'ota artistoota kaleessaa, qabsaa'ota hoogganoota kaleessaa, qabsaa'ota dubartoota kaleessaa, qabsaa'ota dargaggoota kaleessaa, qabsaa'ota atileetota kaleessaa jedhee galfata isaanii nurkaafuudha. Har'aan booda hoogganaa adda bilisummaa Oromoo wal ta'ee galfata kana uummata waliin ta'ee kan baadhatu kan galma bilisummaa keessatti dungoo waliin qabsiifachuuf adeemudha kan jedhudha. Ergaansaa yoon cuunfee barruu sana keessaatii lafa kaa'u barbaadu. Ayyee galatoomaa kanaa wajjin wal qabsiisee gaaffii abaawummaan oromummaa keessaa ni ta'e mul'ata. Abaawun oromoof dhaaba qofa miti. Dhaaba qofas miti ammas. Oromoof abaawun eenyummaa isaati. Eenyummaa oromummaadhaaf abaawummaa adda baasanii ilaaluun jechaaf ta'uu danda'a. Dhugaasaaf garuu soba wal kijibuudhaa ta'a. Kanaafuu eenyummaan oromummaa fi biyyi Oromiyaa abaawummaadhaan tola. Abaawummaadhaan nuti matuun isaa immoo deemu. Isa kanaaf hoggansi boqonnaalee hedduudha keessummeesse. Boqonnaa 2018 fulbaana 15 booddee fi 2018 jiruma fulbaanaa matiinsa isaayyuu akka boqonnaa tokkootti fudhachuudhaa dandeenya akka waliigalaatti. Danqaawwan turan fedhii uummanni Oromoo immoo adda bilisummaa Oromoodhaaf qabuu fi adda bilisummaa Oromoo dirree siyaasa biyya kanaa keessatti arguudhaaf qabu. Fedhii qabu sanarra dhaabbatee jalqaba uummanni Oromoo golee hunda keessaatii dhiibbaa roga maraan hoogganaa adda bilisummaa Oromoo fi caasaa adda bilisummaa Oromoo bakka hawwu jiru irratti dhiibbaa geessise. Hoogganni kun fafee impaayera kanaa utoo beeku kan inni jiraatus, kan inni dhaabbatus, kan inni du'uufis illee uummata kana ta'uu utuu waan beekuuf dantaa biraan qabu hoogganaa adda bilisummaa Oromoo dantaa Oromoodhaan addatti sana ofitti fudhateeti gara biyyaatti galuun dirqiitti taate malee bilisummaa dhufeennaan gara biyyaatti galan qabsoo bilisummaa godhamu haalaa fi yeroo uummatichi barbaaduuf akka impaayerichi jirutti itti deemuun waan barbaachiseef gaafa biyyatti galu dhiibbaa sana hunda ture jechuudha. Dhiibbaa sana keessatti immoo dhiibbaa jiramas akka hoogganni kun gara qeetti, gara uummata isaatti, gara biyya isaatti, gara wiirtuu qabsoo isaatti akka inni hin deebineef akka inni biyyatti hin galle kan barbaadamu jechuudha. Sanarra immoo kanaanee fi hoogganni kun kanaanee fulbaana 15. Fulbaana 15 gaafa yaadannu taatee fulbaana 15 dura ture fulbaana 14, 13, 12 kan golee Oromiyaa hunda keessaa caasaan adda bilisummaa Oromoo hoogganaa isaa simachuuf uummanni Oromoo marti hoogganaa isaa Oromummaaf Oromoodha, Oromoo dhugaadha lapheerra fardeeniin miidhagee faaya Oromummaadhaan mimmiidhagee achi as ba'e. Achi as ba'uun sun garuu wiirtuu impaayeritti buufata loltoota impaayeraa kan taate Finfinnee keessatti akka tasaatti hin taane. Kan itti ilkaanii cabee jira, kan itti ijaajaamee jira, kan itti hidhamee jira, hangarraatti kan mana hidhaatti jiru jira.
kanneen akka jaallan baay'ee zuwaayeef qaallittii keessatti har'a hidhamanii otoo waan balleessiin itti dararamaa jiran jiru. Sun fulbaanni 15 guyyaa itti hirbuu harreeffannaa jaallawwan kaleessa darbanii waan ta'eef wal yaadachiisuun dirqiidha. Fulbaana 15 booddee hoogganni hidhamee kaan ajjeefamee dargaggoon dirree masqalaatti akka sanaa ba'anii golee Oromiyaa hunda miilaan dhufanii miilaan deemanii kabaja dhaaba isaaniif qabanii alaabaa isaaniif jilbeeffatanii ittiin miilaan kiiloomeetira giddugaleessaan kiiloomeetira 250 hanga 800 isaa ol ta'u dhufanii hirbuu isaanii haareeffatanii har'a garuu dirreen siyaasaa Oromoodhaaf adda bilisummaa Oromootti gaafa ni danqaa ta'u bakka nu baasa jedhanitti fi bakka Oromoof furmaata jedhanitti itti deeman. Kanaaf fulbaanni 15 yoomiyyuu jireenya Oromummaa keessattii fi Oromoon jiru keessatti guyyaa hirbuu haareeffannaati. Kanaaf immoo waggaa 5 keessatti qofa osoo hin taane waggaa waggaan yaadachuun dirqama ilmaan Oromoo kamiiti. Kanaafidha kan sun ta'e. Isaa booda har'a fulbaana 15 booddee gaafa amajjii 22 immoo wantoota ta'an yaadachuunis guyyuma kanarra dhaabbannee bu'uura guyyaan kun buusa irra dhaabbannee yaadachuudhaan dandeenya. Amajjii 22/2019 giddugala aadaa Oromoo fi miidiyaalee roga maraan dhimmoota Oromoo irratti murtii seena qabeessa fi ejjennoo dhugaa qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf of kennanii ofis wareeganii jiruuf jireenya isaaniitti danqanii dhiisanii jiraatan murtii isaan murteessan dagachuudhaan qabu. Sanuma waliin immoo shira diinaa guyyaa sana raawwates immoo dagachuudhaan qabu. Kanaaf bu'uurri fulbaana 15. Ni yaadattu yoo ta'e guyyaa sana giddugala aadaa Oromootti jechoota mimmiidhagoo jechoota gumii abbaa gadaadha jedhuuf gumii nunaayyoota jedhuuf namoota siyaasaadha jedhu guyyaa sana raawwate shiraan masakamee summii dammaan bukeeffamee dhufe sana dagachuudhaan qabu. Jechoota abbaan gadaa gaafa san dubbatan keessaati. Namni qumbiidhaan dhamdhame, dammaan dhamdhame, hanga jilba torbaatti abaarsi kun biraan hafu. Kanaafuu sinarra wal ta'uudhaa qabdu jedhan. Garuu shiratti ture. Abaarsi hanga jilba torbaatti nu biraan hafu, nu amanadha jedhani sun. Har'a garuu hoogganoonni qabsoo bilisummaa Oromoo manidhaa keessatti dhukkubsatanii namoota nu abaarsi kun dhala keenyaarraa hin hafu. Nu amanaatii itti galaa jedhanii har'a garuu hoogganoota qabsoo bilisummaa Oromoo akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo fedhanii manadhaa keessatti dhukkubsatanii hiraaraa jiran guyyaa tokko dhaqanii isiniin akkas jenneerra. Guyyaa sana rakka nutu danqaa kanatti sin galchee dhibdee har'a dhufe kana sin qofatu hin taane nuyillee qooda fudhattoota warri murna impaayera kana gaggeessaa jiran qooda fudhattoota jedhanii dhaganii amileema hoogganoota kanaafillee itti deemanii jiran. Bu'uurri isaa fulbaana 15 jechuudha.
dargaggoon har'a garu fulbaana 15tti dhufe akka sanaa dargaggoon dhiichisee sirbee golee adda addaa irraati. Anis atis ta'uu dandeenya. Keessatti hin argama. Alaabaa sana jala dhaabbannee boonyee gammannee argine. Har'a jiruuf jireenyi itti hanqattee addabaabayii adda addaa irratti mana hidhaa adda addaa keessaa baafamanii yeroo isaan dirree irratti ajjeefamanii addabaabayii adda addaa irratti immoo ittiin doorsisaaf yeroo dhiigni isaanii lola'u kan agarredha. Kanaaf bu'uurri fulbaana 15. Otoo irra hin darbiin bu'uurota fulbaanni 15 seenaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti yoomii yaadatamuu qabu jennu keessaati. Taateema giddugala aadaa Oromoo kan amajjii 22 kan dagachuudhaa kan hin qabne keessa ni yaadata namni Oromoo yookaan Itoophiyaadhaaf Oromiyaa Oromoon wal ta'uudhaaf qalmii yoo nu barbaachisa ta'e anaan qalaa namni jedhe guyyuma kana bu'uurrisaa. Namni kun garuu hagam tokko du'a dhalattoota Oromoo hiraara hooggantoota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa fi moonaa horsiisa lukkuu keessatti quba qabata. Isa kana wal yaadachisuudhaaf yeroo kamiyyuu taanaan hanga Oromoon jirutti fulbaanni 15 boqonnaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti boqonnaa tokko jedhamee yaadatamuudhaa danda'uudhaa qaba. Isa kanaafidha kan guyyaa kana yaadannee kan nuni waan baay'ee jenne. Guyyaan kun guyyaa yaadatamuudhaa qabudha. Gaaffii kee kan biraatti fuudhaa dandeessa. Garuu guyyaan kun waan lama gurguddaa wal bira filatee dhufe gabaabsee barootaaf uummanni Oromoo lammiileen Oromiyaa dhaaba isaanii hoggana dhaaba isaanii fagoo irraan ilaalaa turaniif yeroo isaan itti ijatti arganii qabsoo bilisummaa isaaniidhaaf onnatanii guyyaatti argamedha. Diina qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf garuu guyyaa boo'ichaaf salphinaa waaroon salphinaatti fudhate waan ta'eef bifa itti qabsoo kana quucarsanii fi qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromoo kana balleessan irratti fi waaroo salphinaa sana keessa dhaabbatanii yeroo isaan itti bo'anii wawwaatan waan ture waaroo salphinaa sana kan uummanni Oromoo wal ta'ee akka kanaatti dirree adda addaa irraa wayitti dhufee afaan tokkoon Oromoo abaawu Oromiyaa jedhee galee alaabaa tokko jala diriiree sana arguun waan isaan rifaasiseef. Warri moonaa impaayiretti guyyaa isaan itti rifaatan rifaasee waan ta'eef guyyoota kana lamaan guyyaan wal faana simattee fulbaana 15,2018 Kanaaf waan lama wal duukaa waan waliif faallaa ta'e keessummeessi fulbaanni 15,2018 bara baraanuu boqonnaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waan yaadatamudha. Inni biraa hogganni qabsoo bilisummaa Oromoo yoomuu adda bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromoo bifa uummanni Oromoo itti amaneen gara fuulduraatti furgaasuudhaaf itti amanee isin gidduutti argame kan inni jedhee hogganni illee uummata qofa miti miseensa qofa miti qondaala qofa miti hogganni illee yeroo inni itti hirbuun isaa hareeffatedha. Kanaaf yaadatamaa isin jechuumaafidha. Tole, ulfaadhaa galatoomaa yaada bal'aa nu kaasanii. Asumaan wal qabsiisee kanani gaaffii kan biraa isin dabalu. Hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana mana hidhaa Buraayyuu keessatti argaman yeroo adda addaatti akkuma ibsamaa ture haalli fayyaa isaanii, qabiinsa mirga namoomaa isaanii hamaadha. Waggaa 5 biyya ture keessatti danqaa gufuu adda bilisummaa Oromoo mudate keessaa inni tokko hoogganasaa fi qondaalota isaa jalaa hidhuudha jechuudha.
akka kanaan qondaalota adda bilisummaa Oromoo keessaa kanneen akka obbo Lammii Beenyaa yeroo darbee haalaan dhukkubsatanii akka isaan jiran dubbatamaa ture. Isaan dura ammoo obbo Kennisaa Ayyaanaa yeroo isaan hirkoo yookaan immoo sochootuu wiilcharii jedhamtu irra taa'anii yeroo isaan mul'atan suuraan mul'isullee bahee ture. Walumaa galatti haalli qabiinsa mirga namoomaa fi fayyaa qondaalota adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa Buraayyuutti argamanii maal fakkaata? Maal quba qabdu? Jiruuf jireenya hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo, qondaalonni adda bilisummaa Oromoo, miseensonni adda bilisummaa Oromoo, deeggartoonni adda bilisummaa Oromoo golee Oromiyaa kam keessattuu itti jiranii fi itti oolan itti bulanii adda bilisummaa Oromoo yeroo kamiyyuu sa'aatii fi daqiiqaa guyyaadhaa gara guyyaatti sirnaan jala bu'ee kan hordofuu fi qaama qabsoosaaf rakkina uummata isaa godhatee kan inni irratti hojjetaa turee fi irratti hojjetaa jiru gara fuulduraattis irratti hojjetudha. Hoogganoonni olaanoo adda bilisummaa Oromoo akkasumas qondaalonni siyaasaa magaalaa Buraayyuutti argamanii haala hamaa keessa darban, haala hamaa keessas jiru. Innis hoogganoonni kun ammas gaaffii kee yeroo biraa duukaa wal qabsiisuutti na dirqisiisa waan ta'eef fulbaana 15 duukaa wal qabata. Hoogganoonni kun kan isaan amanatanii biyyatti galan aangoo siyaasaa of harkaa qabatanii osoo hin taane uummata bal'aa of harkaa qabatanii gara biyyaatti gaafatu. Fakkeenyaaf akkuma tuuma qaanaa dhoofte fi uummanni bal'aa illee beeku miseensa gumii sabaa adda bilisummaa Oromoo kan ta'anii fi qabsaa'aa qabsoo bilisummaa Oromoo gameessa Jaal Kennisaa Ayyaanaa gaafa gara biyyaatti galan fi gaafa mana isaaniidhaa qabaman tasa dhukkuba tokkoon qaban nagaa fayyaa guutuudhaan gara biyyaatti imalanii qabsoo bilisummaa Oromoo fi tarsiimoo adda bilisummaa Oromoo qabatee jiru karaa nagaa qabsaa'uudhaaf gara biyyaatti dhufan. Sodaan impeeraalistootaa fulbaana 15 qalbii isaanii cabse sun hoogganoota kanaati. Rafee hin bulle. Jaal Kennisaan ni dhukkubsatanii dhukkuba kanaaf immoo karra kan itti banee fi akka isaan dhukkuba kanaaf ta'an kan isaan godhe lafa jalaa kaasee hanga moonaa lukkuutti moonaa lukkuu kaasee hanga mana dukkana adda addaa keessatti hiraarsa mana hidhaatti isaan irra ga'aa turetu kanaaf karra bane. Karra banuu qofatu hin taane jalqaba Jaal Kennisaan dhukkuban qaban achi keessa dhukkuboota isaan mudate maqaa dha'uun baay'ee fagoo fi ogummaa kan barbaadan illee yoo ta'aniyyuu namaan kan deeggaramanii socho'an turan namaan deeggaramuu irraati gara kiraanchiitti jiran kiraanchii irraati immoo gara wiilcheeriitti jiraniiti. Har'a bifa sukkanneessu keessatti uummata jaallatanii jedhanii aarsaa qabsoo bilisummaa barbaadduu baasaa kan jiraniif garuu uummanni isaan kana baasaafii jiran immoo keessattuu kan barannee beeknee fi saayinsii addunyaa beekne jedhani. Agam tokko akka quba qabuu fi agam tokko immoo aantummaa isaanii agarsiisaa jiran isaanumaaf dhiise yeroo kamiin caalaa akkuma uummanni Oromoo bal'aan gargaarsa barbaadu jaalli kunillee kan barbaadaa jiruu fi rakkina keessatti kan kufee jirudha. Jiruuf jireenyi isaa uummata isaadha. Har'as booris kaleessas. Akkuma kana Gadaa Gabbisaadhaan Jaal Gadaan dargaggoo fincila xumura gabrummaa keessatti qooda fudhatee manneetti barnoota adda addaa keessatti qooda fudhatee qabsoo bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoodhaan hoogganamuu fi shoora mataasaa kan baataa ture har'allee shoora sana daran jabeessee iggitii qabsoo bilisummaa Oromootti gochuudhaaf sochii godhu keessatti nama nagaa
أنا في جالن برواني والغير لينجي فلنو دافولي وير دباني غلغلة سنة كابامانيتي هنغر رغرو كابينس في كل كلنا منا هرارسا سنة ترغوني اكوساتاني بايرا كتا كان جرايدا جالنمي داف جالن برو هندم ساني اكوتا داداف ساتلا ماني جراني ساكن أدبل سوما رومو سريت غيّاد أغيّاد كانيسان أورغفا جوتي واي ساني شمو شرّار غني كانيني جو كام شرّار كان كيسك فرمادة تبجي كام كانيني تي سغالي تآفي جوتي إيّتا وواتا جرودا جتشو ما في كنافو حال لسان كيس جران حالا همانا حال لسان كيس جران حال ومن ساني كيس جران ولي والفقار ومن إسان كابسونا جران قيو يرول عيروت أكبالا رجع جرا كوالي نرقار أقا جرورا غوليتو كوكوهمي لتا فا كيبا كاب وطون جان كي دوغليسة تون جرين كارفان ومتى ساني نعرف كرن هر اللي ومتى ساني نعرف إنسان غرو وسو أمني ساني نعرفني ومتى ساني أول فراف كابساو تبغى هريران بغا فور هريرة بغا فريرو ساني وان هرجاني شمو في ومتى ساني فريرو وان هرجاني يرود عيرود هني ساني رت مرتسني أو في مرتسني أم أو جنو تكن هرار ساجران أو جنو تكن هرار سوم أو جنا برا جباب فرماتاف of copese Cambrava suta anatati او كانوتا كانتاني كاصوبل سمارو موحد اني غول تون دندا غول شاسين جرين كاصوبل سمارو مو في بيورو ميا كان فركاكو الوتا بيرالستوتان كانافو كانتو جرا كانتس جرا أدبلي سمارة مو هو قنوتة الأم أولي والكباتي هو قنونة الأماني سمو حالة كان كيسة جو جاتشو كلا أيه قدى غلطوما أني غمكوتين غافلي نبوكي جران مرين جران مرتي إرغاد آمسا أمتو رمو بالله قبضو يوتاي أسمان دور فتو جانديسو أمتو رمو بالله وانا جاتشو بربادو واما دكورا نس دكانة إيراكيس إفا قداد جرا إفني قداد فوفي مو عرصا غافت عرصا غافت مو قبصو نرهانا قبصو وانون دفر بي قبصو مالي بلسوم تنجر قبصو نبلسوم ركونا الرامو كابسون يفني فيها ابن بلسوما كابسون لفا وليفاتان وليناتان ولاتان وليفي قنو أقول وفاية تسم عجبان نون تامسكو وقياه الراتي ورقد منا كيسا نتقاله ججبنا اسمي فواه warriqe keesan rabuqatan guyyan kunis akadab fi guyya kana dabarsane akasin seena jettani himattani fi seena ta emmo biye keesan keesan wala gumma dan bilisuma dan akasin jiraatan abdin qaba jabaata warri fagorra jirtani fi ummata keesani ta udandesan ummata keesani ta kan ummata afta etu بور أمتا سارك برنوتا نبران نساتو بيكم سانو هرقم همنا نوفرقا كم نستو ولي قلسا أمتا فنتو تانان هر نيان نبروف قفا تانان نيان چوف اغسمرات ايراده مونس مبربا جستا گرو أمت كان هندر ردر بي بور نيارك
ummataan taajjabamuu irraati of oolchaa ummata keessaniif ta'a sagalees ta'a qaqqabaa fi hin jedha horii bulaa horaa bulaa deebanaa warri gadaa miidiyaa neetwork akkuma waliigalaatti istaatiin keessan ulfaadhaan siin jedha dogoggora irra deddeebiidhaan neetworkii waliin walqabatee mudateef nuuf oolchaan siin jedha aadam keessa jirru kana qaba galatooma. Ayyee gaafatamaa sabquunnamtii addaa bilisummaa Oromoo obbo Lammii Gammachuu yeroo keessan qaalii aarsaa gootanii toorratti argamtanii waan haasawaa nuu gootaniif maqaa dhaggeeffattootaa fi daawwattootaa gadaa miidiyaa neetworkiin ulfaadhaa galatoomaa siin jedha. Ayyee sinillee galanni keessan bilisummaa haa ta'uun jedha horaa bulaa deebana. Kabajamtoota daawwattootaa fi dhaggeeffattoota gadaa miidiyaa neetwoorkii qophiin keenyaa dirree haqaa torban kanaa kana fakkaataa ture. Torban qophii keenyaa dirree haqaa biraatiin hagaa walitti deemnutti nagaatti kan isiniin jedhu qophichaa qopheessuudhaan kan isiniif dhiyeessee Anamaanu'eel Laggaan ture. Torban gaarii isiniif haa ta'u.